Mucaan koo inni badee galeeraatii waamicha naaf waama. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon Ameen. Maatii fi jaallatamtoonni Waaqayyoo, obboloonni koo biyya keessaaf alaa, bakkaa fi naannoo haala keessa jirtan hundumaatti nagaaf nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Seenaa Macaafa Qulqulluu keessaa mucaan koo inni badee galeeraatii waamicha naaf waama. Sagalee gammachuu subscribe taasisuu hin dagatina. Mootii jabaa fi kabajamaa tokkotu ture. Ijoollee lama qaba. Qabeenyi isaanii daangaan qabu bal'aa. Jireenyi isaanii gammachuu qabu. Hojjettoota isaanii kunuunsuun, rakkataa gargaaruun, kan beela'e nyaachisuun, kan dheebote obaasuun, kan daare immoo daara baasuun kan beekamanidha. Hin komataman. Ijoolleen mootii kanaas ajajamoo fi abbaa isaanii kan gammachiisan, amantaa isaaniif amanamanii kan jiraatan ture. Osoo akkanaan jiranii hiriyyaa gadheen hiriyyaan hin taane amala gaarii ni mancaasaa jedha mitiire dubbiin isaa. Abboonnis hiriyyaa kee natti himi, eenyummaa kee ani immoo maal akka ati taateen sitti himaa nuun jedhu. Mucaa isa kutusuu gahee isaa yookiin hiree abbaa isaarraa hirate akka bu'u, ofii isaa of danda'ee jiraachuu akka danda'u gurra isaa buusan. Guyyaa keessaa guyyaa tokko mucaan kunis abbaa isaa mootichaa, abbaa koo ani si waliin jiraachuu hin barbaadu. Qabeenya keenya irraa hiree koo naaf hiri. Qofaa koon jiraadha. Qofaa koon horadhee jiraachuu barbaada. Jecha ulfaataa. Jecha ilmoon abbaasaaf kaasuu hin qabu. Jecha laphee namaa cabsu abbaasaaf gaaffii godhee dhiyeesse. Keessumaa ilmoo fi abbaa gidduutti jecha ka'uu hin qabu. Abbaan isaas hin gadde, baay'isee rifate. Sababni isaa mucaan isaa inni iddoo hin yaannetti jechi kun ni ka'a, jechi kun anaaf hin dhiyaata jedhee yeroo hin eegnetti abbaa isaaf jecha jabaa waan dhiyeesseef abbaan isaas mucaan isaa isa dhiisee akka hin deemne, mucaan isaa mana isaatii bahee yeeyyiif akka hin taane, mucaan isaa bobaasaa jalaa bahee gidiraa keessa akka inni hin jiraanne cimsee isa kadhate. Obboleessi isaas deemuu obboleessa isaatti hedduu gaddee obboleessi isaa mana abbaa isaa keessa akka jiraatu, daandii diinaa qabatee akka hin banneef hedduu cimsee kadhate. Mucaan kun garuu fedhii isaa irratti seexanni waan mooteef, fedhii isaa irratti fedhiin hiriyyoota isaa waan moo'eef abbaa isaa obboleessa isaa dhagahuu hin dandeenye. Abbaan isaas bittaan isaa bilisummaa, bittaan isaa fedhiin waan tureef waan fedhii isaa kenneef. Hiree isaa qabatee jireenya eegaluuf magaalatti ba'e. Naanna'ee hundumaa ilaale. Hiriyyoota isaa waliin biyya ormaa keessa yeroo hedduu dabarse. Hiriyyoonni isaas yeroo hireen inni abbaa isaarraa fudhate harkaa dhumaa deeme. Harki mucaa kanaa yeroo qal'atu, yeroo gara deemmitii dhabetti, yeroo gidiraan itti dhufetti, yeroo qabeenyi isaa harkaa dhumtetti isa gane. Qormaanni amantii kee gani jedhus isaaf yaada. Hiree qabeenya abbaa isaarraa fudhate erga fixe gidiraan itti dhufe. Beela'uun, dheebochuun, daaruun isa qaqqabe. Qofaa isaa saafe. As keessatti guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko abbaan isaa waa'ee ilma isaa kana osoo hin yaadiin guyyaa dabarsee hin qabu. Ilmi koo maal ta'e? Akkamitti jira? Maal qaba gara mana isaatti deebi'ee jedhee yaadaan isa eegaa ture. Mucaan kunis waan mana abbaa isaatii hojjettoonni isaa nyaatan, waan mana abbaa isaatii ormoonni sooratan, waan mana abbaa isaatii namoonni bakkee argatan hanga nyaata sareen nyaattu argee hawwutti gidiraan isa qaqqabe. Adeemsa kana keessa guyyaa tokko kanan asii hojii mataa kootiin hawwaa jiraadha, mana abbaa kootii hafaa gara abbaa kootti hin deebi'u jedhee murtii qajeelaa tokko keessa isaatti murteeffate. Si'achi garuu mucaasaa ta'uun naaf hin malu. Hojjettoota isaa keessaa tokko akkana taasifatutti dhaqeen isa tajaajila. Dhaqeen abbaa koof garbicha ta'ee tajaajilee mana abbaa koo jiraadha jedhee sodaa fi roommaan gara mana abbaa isaatti imala eegale. Yeroo mana abbaa isaa isa dhiisee deeme, isa miidhagaa, isa hundumaan guutuu ta'e sana bira yeroo ga'u akka inni sodaate abbaan koo na hin simatu. Takka didee abbaa koo dhiisee deemeera, mana abbaa koo gad dhiisee deemeera. Kanaafiyyuu abbaan koo harka isaa bal'isee na hin simatu. Abbaan koo mucaa koo jedhee na hin waamu jedhee yaadee osoo hin taane
mucaa isaa badee ijaan yoo argu abbaan isaa fuula ifaa fi gammachuudhaan harka isaa bal'isee mucaa koo naaf galtee mucaa koo gara mana keetti deebitee jedhee mucaa isaa daaree mucaa isaa butote ofitti qabee hammate. Hojjettoota isaas ariifannaadhaan waame uffata kabajaa uffisa korma bareedaa cimaa ta'e kuffisaa qala mucaan koo inni badee galeera waamicha naaf waamaa jedhee guyyaa gammachuu taasisee mucaa isaa badee galee simate. Mee ilaallatu as keessatti lafaa ilaalla. Yeroo kana obboleessi isaa lafa hojiitii yoo dhufu qe'een isaanii cidha fakkaata maaltu ta'e jedhee gaafannaan obboleessa kee isa badeetu galee jedhanii ni gaddamoo ni gammada seeta. Obboleessi isaa inni mana ture kun garuu galuu obboleessa isaatti hedduu gadde. Sababiin isaas hiree isaa fudhatee erga bahee fixee dhufnaan korma qaltee uffata kabajaa uffistee isa simatte jedhee abbaa isaatti gumu. Ani si biratti cichee yeroo hafe ani mana keetii hin deemu abbaa koo dhiisee hin deemu jedhee sitti cichee yeroo hafe anaaf kana yoom naaf goote jedhe. Abbaan isaa yaa mucaa koo ati yeroo hundumaa bobaa koo jala eegumsa koo keessa kanan nyaadhu nyaatte kanan dhugu dhugde cina koo turte. Obboleessi kee garuu badee miidhamee dhibamee daandiirraa kaa'ate daandii seexanaarra erga qubatee amma garuu gara mana abbaa kootti hin deebi'a gara mana abbaa koo naaf wayyaa jedhee erga dhufe qabeenyi koo kan keessan innan hore isinumaaf isiniin hin gaha mootummaan koo isiniif bal'aadha mootummaan koo isinis hin hanqaaqu. Obboleessa kee badee galuu isaaf gammadi jedhee ofitti qabee dirree gammachuu sanatti dabale. Mucaan badees galte mootiinis gaddee mootiin gaddes gammade. Mootiin kun eenyu? Waaqayyo isa yeroo hundumaa baduu keenya hin barbaadu. Nutis hin barbaannu nuti mana kee keessa hin jiraannu nuti abboommii kee eegni daandii kee irra hin deemnu jennee yeroo hundumaa yeroo nuti sagannee deemnu isa obsaan harka bal'isee isa nu simatu. Waaqayyo mucaan badee hoo nuun calaqqeen lafaa nu raastee warra mana isaa keessaa yaadaan qaamaan hojiin baanee banne Waaqayyo harka isaa bal'isee nu eega haa deebinu bobaasaa jalaa jira isatti kan nuuf ta'u hin jiru hoo galanni Waaqayyoof ulfaataa fannoo isaa haadha isaa dubaroo Maariyaamiif haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen.